Harka funee daawwattoota televezyiinii Hararii oduu galgala kanaa qabannee dhiyaanneeti jirra. Oduuliin Seefuu Geetaachooti ammoo oduu hangafootaatiin jalqabna. Naannoo Harariitti weerara awwaannisaa mudatee qonnaan bultoota miidhaan irratti dhaqqabee pirezidaantiin mootummaa naannoo Hararii obbo Ordiin Badrii irra deemuudhaan daawwataniitii jiru. Qonnaan bultoonni mala aadaatiin awwaannisa ofirraa ittisuuf carraaqqiin isaan taasisan jajjabeeffamaa ta'us qindoominaan hojjechuun barbaachisa jahaniitii jiran. Bal'inni isaa immoo akkatti aanutti isiniif dhiyaata. Weerarri awwaannisaa erga naannichatti mudatee eegalee miidhaa olaanaa oomisha qonnaan bulaarraan gahuutti argama. Weerarri kun kallattii garagaraan gara naannoo Hararii galaa kan jiru yoo ta'u, keessumaa oomishaalee ga'an irratti miidhaa kan qaqqabsiisaa jiru ta'uu pirezidaantichi ibsaniiru. ያው እንግዲህ ዛሬው እንደተመለከትነው har'a akka daawwannetti weerarri awwaannisaa hammaan cimaa ta'e uumameera. Weerarri awwaannisaa kuni bakka adda addaatii kan dhufeedha. Hanga ammaatti oomisha qonnaan bultoota irraan miidhaa cimaa akka ga'e hubachuu dandeenyeerra. Naannichatti weerara awwaannisaa mudateen oomishni ga'e akka hin miidhamneef bifa aadaatiin duula hawaasni taasisaa jiru kan jajjabeeffamu ta'uu kan ibsan obbo Ordiin hangi awwaannisaa hedduu waan ta'eef hojiin ittisuu qindoominaan raawwatamuu akka qabu ibsan. Kallattii adda addaarraa dhufe akka amma ilaalletti odeeffannoo bal'aa gara fuulduraa kan qindeeffannu ta'us hanga yoonatti qabeenya qonnaan bultootaa miidhee jira. Qonnaan bultoonni tattaaffii isaanii weerara kana ofirraa ittisuuf taasisan garuu kan dinqisiifamudha. Sagalee wantoota dhageessisaa aara aarsaa oomisha isaanii eeguuf tattaaffii guddaa godhaa jiru. Weerara awwaannisaa oomisha ga'e irraan miidhaa inni qaqqabsiisaa jiru akka salphaatti kan ilaalamu miti kan jedhan itti aantuu pirezidaantii mootummaa naannoo uummata Hararii Aadde Misraa Abdallaa fi hooggantuun misooma qonnaa mootummaa naannoo Hararii miidhaa inni geessise ammasaa ibsuuf ogeessotaan kan tilmaamamu ta'uu ibsan. Karaa qindaa'een weerara awwaannisaa ittisuuf sadarkaa naannootti koreen ijaaramu pirezidaantiin mootummaa naannoo uummata Hararii yommuu ibsan keessumaa miseensota raayyaa ittisa biyyaa Ajajaa bahaa poolisii naannoo fi miseensota poolisii Oromiyaa weerara awwaannisaa ittisuuf deebii ariifachiisaa kennuu keessaniin isinan galateeffadha jedhaniiru. Naannoo Harariitti weerara awwaannisaa ittisuu fi oomishaalee qonnaa miidhaan akka irratti hin geessifne ittisuuf qophiin haal duree taasifamaa jiraachuu itti aantuun pirezidaantii mootummaa naannoo Hararii Aadde Misraa Abdallaa ibsan. Weerara awwaannisaa naannichatti osoo hin mudatin dura Harargee bahaa fi naannoo Dirree Dawaatti seenuun walqabate naannoo keenyatti yoo mudate homa awwaannisaa ari'uu fi miidhaa osoo hin qaqqabsiifne ittisuuf qophii ta'uu dubbataniiti jiran. Gabaasni kan Afandi Mahammadii bal'inni isaa akkatti aanutti isiniif dhiyaata. Homaan awwaannisaa godina Harargee bahaa iddoolee garaagaraatti mudatee ture naannoo Harariittis. Mudachuu pirezidaantii itti aantuun naannoo Harariitii fi hooggantuun biiroo misooma qonnaa naannoo Hararii Aadde Misraa Abdallaa beeksisan. Homaan awwaannisaa naannoo Harariitti mudachuun dura godina Harargee bahaa fi naannawa bulchiinsa magaalaa Dirree Dawaatti seenee naannoo keenyattis miidhaa osoo hin dhaqqabsiisin ittisuun akka danda'amuuf qophiin taasifamu dubbatan. Naannoolee ollaa awwaannisni itti mudatettis keemikaalli biifamuun naannoo keenyatti akka mudatu sababa taasise keessaa isa biraati jedhan. Awwaannisa ittisuufis naannoo hanga aanaatti caaseeffama mootummaa jiru hawaasaa waliin ta'uun kan to'achuuf hojjetu ta'ullee himaniiti jiran. Aanaalee ollaa waliinis qindoominaan hojjetamaa jiraachuudha Aadde Misraan kan hubachiisan. Homaa awwaannisaa ofirra dabarsuuf tooftaan haala qonnaan bultoota qonnaa fi jireenya uummataa yaada keessa galcheen diriirfamuu Aadde Misraan addeessan. Haala qabatamaa qonnaa naannichaattis kuduraa, muduraa fi jimaa ta'ullee addeessaniiti jiran. Sababa kanaanis naannicha keessa iddoo homaan awwaannisaa itti mudatetti keemikaala biifuun akka hin danda'amne addeessaniiti jiran Aadde Misraan. Oomishni qonnaa kan nyaataaf oolan ta'uu fi iddoo namaa fi beeyladaan jiraatanitti keemikaala biifuu miidhaa waan dhaqqabsiisuuf akka biifuun hin danda'amne illee dabalanii addeessaniiti jiran. Akka furmaataattis tooftaa sadiin homaa awwaannisaa ittisuuf kan hojjetamu ta'ullee Aadde Misraan kan hubachiisan. Tooftaan jalqabaa hawaasa waliin ta'uun awwaannisni akka hin qubannetti mala aadaatiin ofirra dabarsuudha jedhan. Kanaafis homaan awwaannisaa osoo hin mudatiin dura hubannoo qonnaan bulaa guddisuudhaaf hojjetamuudha itti aantuun pirezidaantii naannichaa Aadde Misraan kan himan. Tooftaan lammaffaan homaa awwaannisaa gara iddoo namaa fi beeyladaan hin jiraannetti mala aadaatiin erga ofirra dabarsanii booda xayyaaraan keemikaala akka itti biifamu taasisuudha jedhan. Hawaasa keessaa uummata keessaa baafnee tuttuqaa namaatii fi beeyladaatii irraa iddoo bilisa ta'etti mala aadaatiin achi deebuudhaan achi qubsisuudhaan biifaan xiyyaaraa akka gaggeeffamu irratti waliigallee kan itti deemaa turre.
Hojii kanaafis gareen xayyaaraan keemikaala biifuu jijjiga maadheeffatee jiraachuu eeran adde Misraan. Tooftaan sadaffaan miidhaa hawwaannisni dhaqqabsiisuu danda'u hir'isuudhaaf akka qonnaan bultoonni oomishaalee yeroo gabaabduu keessatti gahan oomishu taasisuudhaaf galtee barbaachisu qonnaan bultootaaf dhiyeessuuf qophiin taasifamudha adde Misraan kan hubachiisan. Qonnaan bultoonnii fi hooggansi sadarkaan jiru homaa hawwaannisaa to'achuuf qindoominaan akka hojjetan itti aantuun pirezidaantii adde Misraa Abdallaa yaamiinsa dhiyeessaniiti jiran. Homaa hawwaannisaa akka biyyoolessaatti nutti uumamee gara fuula duraatitti wabii nyaataa keenya rakkoo keessa galchuu danda'u yookiin balaarra buusuu danda'u kana ofirraa ittisuudhaaf dhuunfaadhaanis ta'ee gareedhaan hirmaachuu danda'u yeruma hundaa'u yeroo kamirra caalaa dammaqinaan hawaasni keenya homaa kana ofirraa ittisuudhaaf halkanii fi guyyaa ooyiruu isaa keessaa qabeenya isaa keessaa osoo hin baane of eeggannaa cimaa godhuun barbaachisaadha ta'a. Hooggansi sadarkaadhaan jirus hawaasticha kana cinaa dhaabbate rakkoo kana keessaa uummata kana baasuudhaaf rakkoo kana keessaa waliigalatti akka bahuu dandeenyuuf akka tarkaanfachuu dandeenyuuf oomisha kanaas dandamachiisuu akka dandeenyuuf halkanii fi guyyaa hojjechuu dandeenyu qabna. Kanaafu nummaan hundinuu iddoo jirrutti gahee keenya bahachuudhaaf qophaa'ummaa qabaannu jettuun dhaamsa dabarsuu barbaada. Dhibee dhukkuba buusaa ittisuu irratti hawaasni qajeelfama ogeeyyilee fayyaarraa darbu hojiirra oolchuu akka qabu ibsame. Onkololeessa tokko hanga 8 torbee dhibee buusaa jedhameeti jira. Dabalatasaa Misikira Alamaayyoo akkatti aanutti qindeesseeti jira. Bakka sadarkaa biyyaalessaatti torban bookee buusaa jedhamuun onkololeessa 30 eegaluun labsamuun wal qabate sadarkaa naannoo Hararittis biiroo eegumsa fayyaa naannoo Hararitiin torbee bookee buusaa sababeeffachuun hojii bal'aa hojjechaa jiraachuu biiroo eegumsa fayyaa naannichaatti dhaabbata deeggarsa ittisa dhibee buusaatti suuparvaayisara kan ta'an obbo Abdulhamid himanii jiru. እንደ ሀገር አቀፍም ሚያዝያ ላይ የሚከበር አለ የዓለም ወባ ቀን ተብሎ የሚከበር አለ akka biyyaalessaatti eebila keessa kan kabajamutu jira guyyaa busaa jedhamee kabajama kana jechuun torbee guutuu kabajama wayita kana sagantaa addaa qopheessuun osoo hin taane maloota ittisa bookee busaa warreen jedhaman ilaalcha keessa galchuun hawaasni akkamiin dhibee busaa kana ofirraa akka ittisuu fi dhibee wayitii roobaa eeggatee dhufu waan ta'eef hawaasa keessa naanna'uun keessaa'uu iddoowwan dhibee kanaaf saaxilamoo ta'anitti hawaasaaf hubannoo kennuun bal'inaan hojjetama. ተዋወሩ ወባማ በሆኑ አካባቢዎች እሱም ይሰራ ነው። Dhibeen busaa hamma tokko kan hir'ate ta'us hoggoottan sadan darbanii as dabaluusaa ragaa ministeera fayyaarraa arganne ni mul'isa. Kanaanis bara 2012 keessatti qofa namoonni miliyoona 1.5 ta'an sadarkaa biyyaatti dhibee bookee busaan qabamanii jiru. Kanaaf ministeerri fayyaas xiyyeeffannoo itti kennuu naannoo hundatti torbeen bookee busaa akka kabajamu kan taasisee ture. Akka naannoo Hararitti torbeen dhibee bookee busaa kun hojiiwwan ittisa bookee busaa bu'uura godhachuun yaadatamuu kan ibsan ogeessa damee kanaa kan ta'an obbo Abdulhamid hawaasni qajeelfama ogeessota fayyaan kenname hordofuun duula dhibee busaa dhabamsiisuu kana keessatti qooda isaa akka bahu qabu ibsanii jiru. ሔዋን መከላከል በጋራ የመከላከልና dhibee busaa waliin ta'uun ittisuun qooda mataasaa qaba. Hawaasas ta'e qaamni dhimmi ilaallatu biroo kana miira itti gaafatamummaa fudhatee hojiirra oolchuu qaba. Agoobara uffatanii rafuu namoonni mallattoo hiyyummaatti ilaalu garuu qaruuxee ta'uudha. Iddoo bookeen busaa bal'inaan jirutti hirriba nagaa rafuufillee rakkisaadha. Kana nama rakkoon kun irra ga'etu beeka. Itti fayyadama. Agoobaraa irrattis ammas hanqinatu jira. የደረሰበት ነው የሚያውቀው። ስለዚህ አጎበሩን በአግባቡ አሁንም ይቀራል። Kanaan wal qabatee hawaasnis deeggarsa ogeessa fayyaa isaaniif taasifamuun cinaatti ofii isaaniifis naannawa isaanii qulqulleessuu akka qaban himuun qaamni dhimmi ilaallatu waan barbaachisuun cinaa dhaabbachuu akka qabu eejansii sabquunnamtii uummata naannoo Harariitiif himanii jiru. qulqullina qe'eetenyaa eeggachuu bishaan qe'ee ciisu akka qe'eetti hin ciisne godhuu bookeera walora waan ta'eef hubannuma nuu qonnan malee deeggarsiisaan nu godhan fara keemikaalaa biifuufaa jira har'a sun illee nagarree har'aa fi barreen gidaa isin afuufamnee jiru karaa fayyaatiin deeggarsi dhaabbatee jira afuufaan jiran fikaala har'a bookee qajeelamu sun akka biifan barbaan akka biifan akka uummata keenyaas gorsa kannan bimbee firraa ittisu. Gama biraan bookee busaa kun iddoowwanis ta'ee wantoota bishaan itti kuufaman keessatti killee buusuun waloruu waan dandeessuuf hawaasni naannoo isaa qulqulleessuu akka qabuu fi agoobara keemikaalaan cuubame sirnaan fayyadamuu akka qabu biiroo eegumsa fayyaa naannoo Hararitti ogeessa damee kanaa kan ta'an obbo Abdulhamid dhaamanii jiru. Manni maree aanaa Shankor yaa'ii marsaa lammaffaa waggaa 6ffaa yaa'ii idilee tokkoffaa gaggeesseeti jira. Yaa'ichaanis gabaasni bara baajata 2012 fi akkasumas karoorri bara 2013 gamaaggameeti jira. Gabaasni kan Hamza Yusufee bal'inni isaatis akka itti aanutti isiniif dhiyaata.
manni marii aanaa Shankoor yaa'ii idilee tokkoffaa marsaa lammaffaa waggaa 6ffaa gaggeessitee jira. Jalqaba yaa'ichaa irrattis bulchaa fi bulchaa itti aanaa aanichaatiif muudamni laatameeti jira. Bu'uuruma kanaan bulchaa aanaa ta'uudhaan obbo Mahammad Bakrii kan muudaman yoo ta'u, bulchaa itti aanaa ta'uudhaan obbo Faamii Yuusuf muudamni kennameefii jira. Yaa'ii mana marichaa kanarratti gabaasni raawwii karoora bara 2012 kan dhiyaate yoo ta'u, waggaa dabree jalqabee biyya keenyatti weerara vaayirasii koronaa uumamee tureen wal qabate roga barnootaa irratti hojiin dilas hojjetaman kan hin jirre ta'uun ibsameeti jira. Roga fayyaatii fi roga nageenyaatiin hojiin baay'inaan kan ittiin hojjetamee ture ta'us ibsameeti jira. Gara biraatiin aanichatti fayyadamtoota sagantaa seeftineetii 969 tokkoon tokkoo isaaniitiif birriin 14,470 waliigalatti miiliyoona 6,550 kan laatame ta'uun ibsameeti jira. Karoora aanichaa kan bara 2012tiin hojiileen tola ooltummaa garaagaraatis kan hojjetaman ta'uun ibsameeti jira. Raawwii karoora dhiyaate irrattis kan mari'atame yoo ta'u, miseensonni mana marichaa gaafii fi yaadota garaagaraa kaasaniiti jiru. Yaa'icha irratti karoorri bara 2013 dhiyaatee gamaagamameeti jira. Bulchaan haaraa aanichaaf muudaman obbo Mahammad Bakrii bara 2013tti hojiilee sababa vaayirasii koronaatiin qabbanaawanii turan dadammaqsuu fi akkasumas gaafii hawaasaa kan gara bu'uuraalee misoomaatiin kaafamu deebisuuf kan hojjetamu ta'uu ibsaniiti jiru. ለምሳሌ የ2013 እቅድ የቀረበው karoora keenya kan bara 2013 irratti barnoota akkamiin sirna baruu fi barsiisuu dhaabbatee ture deebisuu dandeenya jechuun irratti mari'annee jirra. Qorees hundeessinee irratti hojjechuudhaaf qophii xumurree jirra. Gara biraatiin hojiilee bu'uuraalee misoomaa irratti gaafii hawaasni aanichaa kaasaa jiru deebisuudhaaf xiyyeeffannoodhaan hojjechuuf karoorfannee jirra. ላይ እንገኛለን ማለት ነው። Bara baajataa haaraa kanatti hojiin milkii qabu akka hojjetamu hunduu tumsa taasisuu akka qabus dhaamaniiti jiru. Manneen barnootaa bakka tursiisa addaa ta'uun tajaajilaa turan yeroo ammaa gara hojii idilee isaaniitti galuuf ta'u biiroon fayyaa naannoo Hararii beeksise. Weerara vaayirasichaa ittisuutiin wal qabatee biiroo fayyaatiin kan raawwatamu qofa osoo hin ta'in qaama nama hundaan kan hojjetamu ta'uu isaa ibsameeti jira. Gabaasni kan Heenok Zannabaatii Misikira Alamaayyoo immoo akka itti aanutti bal'ina isaa isiniif dhiyeessa. Akka lakkoofsa warra Awuroopaanotaatti jala bultii bara 2020 kaasee sodaa addunyaa guutuu ta'uun isaa kan himamu vaayirasiin COVID-19 biyyoota dureeyyoota addunyaatti ofiin jedhanis hunda isaanii jilbiifachiisee jira. Lammiileen isaanii lakkoofsan hedduu ta'anis kan du'anii fi iddoo tokkotti awwaalamuuf kan itti dirqamanidha. Seenaa dhala namaa keessatti dhumicha lammiilee lakkoofsan hedduu ta'aniif kan sababa ta'e weerarri kun ammas taanaan abdii irraa kan kaa'ame talaalliin isaaf lafa kaa'ame hin jiru. Miidhamtuu weerara kanaa kan taate biyyi teenyas miidhama gadaanaan ofirra dabarsuudhaa fi manneen barnootaa cuftee iddoo tursiisa yeroo fi adda baasanii of yaalan taasisuun ishee kan yaadatamudha. Amma garuu manneen barnootaa gara hojii idilee isaaniitti akka deebi'aniif qophiin taasifamaa jiraatus weerarichi gadi deebi'aatii hin jiru. Haalli kun ammoo bakki adda baasanii of tursiisaniif hanqina akka ta'uu danda'utu himama. Itoophiyaatti namoonni vaayirasichaan qabaman gara 100,000tti ce'aa kan jiruu fi namootni dhibee kanaan du'an ammoo 1,200 ol dabruun himamus. Manneen barnootaa dabalatee dhaabbileen biroo of eeggannoo isaatii gara sochii idilee isaaniitti akka deebi'an taasifamuu irratti argama. Haalli kun ammoo of dagachuu hawaasaa waliin sodaa olaanaan akka uumamu taasisaatii jira. Rakkoo damee wal'aansaa mudatu furuuf bakka tursiisa fi wal'aansaa ta'anii kan turan manneen barumsas amma ammoo hojii idilee isaanii duraanitti akka deebi'aniif hojjetamaa jira. Furmaanni akkam ta'a jechuun gaafii ka'ee biiroon fayyaa naannoo Hararii wayita gabaasa bara 2012 mana marii naannichaaf dhiyeessutti bakka tursiisa fi yaalii rakkoo mudachuu ibsee dhimma kanarratti ibsa kan kennan biiroo eegumsa fayyaa naannoo Harariitti daayireektara koominikeeshinii fayyaa kan ta'an obbo Reedwaan Mahammad manneen barnootaa duraan bakka tursiisa yeroo fi itti yaalaman ta'aa turan gadhiifamanii waan jiraniif amma namoonni vaayirasichaan of shakkan manatti deebi'anii akka of tursiisaniif karoora jalqabaatti qabachuu isaanii himu. Yaalamtoonni naannicha keessa jiran 93 miidhaa hammaataa vaayirasichaan waan irra hin geenye fi akkasumatti akka filannoo lammaffaatti giddugalawwan dargaggootaa fi galmoota walgahii gurguddaa fayyadamuuf yaadamus himanii jiru. Hojiin vaayirasichaa ittisuu kan damee fayyaa qofa osoo hin taane tamsa'ina vaayirasichaa to'annoon ala ta'e osoo akka biyyoota biroo miidhaa olaanaan irra ga'ee osoo hin ta'in salphaatti akka to'atamuuf hawaasni tumsa gamasaa gochuu akka qabus ibsamee jira. Gabaasni kan Heenok Zannabaati. Egaan hordoftoota televezyiinii Hararii oduu guyyaa irraatiif qindeessannee isin biraa gahaa turre kan hanga ammaatti ture oduu waliin Seefuu Geetaachootiin ture. Qophiin televezyiinii Hararii itti fufu turtii gaarii.